Maaltu si geessi? Qoy na dhageeffadhu sakkara. Kenni qoy na dhageeffadhu. Sakkara minaan jette? Ilal ani zalaalamii na dhaqqabuun dandeettu. Jaarsan kee akka mataa qabdee akka ribbiitu lafa riddu kanaaf isuma irra deeffadhe ishee ilaana jemnaan lafa afanii siseqa qoshaasha. Akka jette meeshaa ormaa xiqqoo ishee asuma naafidha. Qoy mee waa si gaafadhu. Kamsaa? Garbuu asii fudhatu. Kuntaala wadhaa jiru hiikee isin kenna. Harbaa mootoyyuu shiimoo irraan ittanii dhuftaniiti. Shiimoollee kuntaala wadhaa jiru hiikee isin kenna. Kaleessallee buna shugannoo aannan bunarra buufannu naaqni caatteeti turte. Moo aan isin qallabuu barbaaddanii bakka deemaa hiiqaa hunda fidadhaatiin anuu isin qallabaa. Isin kana birri harqee baabura addaa siban naa kennaa jechuu oddaniin jedhin deemi. Ookinnaan hiiqaa keessa as fidadhaa na si qallabaa ana galii isinii baasaa si qallabaa jedhin hin jiru deemi. Eessuma soba qotii makiyya eessuma hattuma kamtu na jira sotan eessuma qotaa. Kootu waasitti moo? Kootu gubbaa suqi. Asirra. Kootu suqi. Asirra hin galate. Maa nama dhufa. Maaltu si gaaree? Nama guddaa arrabsin deemachi. Amma si kana gasiqisitee akka kiraasii kubbaa jirtu kana kolkortee mataan kee gubbatti jirtu kana mee manuma akkasii gooti mee nee madde. Gosoorii qotii ollee soqo deeme biyyaa ba'e fagaadhe waan nyaadhu hin jiru. Ambillee namnillee soomanaan jedhan amma waan nyaadhu argadhu sila atta maaluma haadha abbaatii irra fagaadhe ofii ishee ka fakkaadhaallee akkana yoo deemullee amma ollaa kanneen manuma kana azzaru kana yoo dhaqe malee koofiyaa kana dana argashee kanaan jedhani kana keessii kaadheeti yoo deeme malee homaa fagaadhe baqoon najjeesuu gatiyya gamaa dhaqa warra kana. Ada jaarsi kun maal hojjeta? Maa muka jala galee ta'a. Dhaqee waan nyaataa gaafadhulee naan kennan jiin ramadaana ammaan tokko wantummaa nyaatan mana hin jiru yoo ta'an cakkaneetuma dhaqee gaafachuu qaba malee kanatti immoo ol hin dandeenye. Yeey! Naaman! Wanni mukuma hirkatee rafata. Yeey! Salam alaikum. Ana nama rifatina. Nama rifatina. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nama malee. Salam alaikum. Waalaikum salam. Sirri wachiisee abbi dhiifa. Nama rakkoon qabu. Maali gurbaa? A'udzu billahi. Haa magaciisa kanatti hirrinnaan tare a'udzu billahi. Kootu taa'e badi barcumaan nu gadi fidaa fire. Kootu gurbaa kanarra taa'e. A'udzu billahi. Qaataa odoo ammoo magaciise. Jannoo see sidee dhabe waduudha. Mana wil na hooti magata waan wallaale kootu taa'e kootu. Isin rifachiisee? Namni illee mana hin jiru waan barcumaa lasii fide kootu gurbaa taa'e. Akkam jirtan? Hin rifattanii? Akka mataa rifan sidee dhabe mucaan. Sinkuraa dhabe. Maal beekam mukuma rakkateetu biraftanii na waan wallaale sila yaa beena dhagoo deennaan isin dhiifama. Mee xiqqoo afaan jala seettee itti dhagaan narra. Sirri jettani afaan jala hulu mukki achi siqu keessa sila akka goonare. Siqu mee teessoo jedhame. Wil qoofira maaltu wil isa afoo jedha. Jaanni ka qoofira amma akkasii kun afoo wil ati akkanii hafte qof ilmoo jaanniti. Maan jaanni? Akkam akkasii qoofiraan mataa waaqalaa dhufan na dhufe waan afoo wil shuu na hooti. Jinni isin taphatee ta'uu badhaa waaqaan nu godha. A'udhu billahi min shaytaan. Eessarraa dhufte reema badu mucaan. Amma fageenya kaarraa dhufe abbe. Qotiyyoo wayii na jalaa bade. Maramii dhufte fageenya. Fageenya gara tammiddee kana. Gara tammiddee kana qotiyyoo wayii dheenga dobbitee na jala oofatanii mana qaalii dhaqe kaayillee dhaqe homaa dadhabeeti.
Iyyaa fi faanuma kan naannoo makanni jidduma keessa kana jira. Qaalluu bira dhaqeeti. Qaalluu maal naan jette waan ajaa'ibaa. Taakkuu tokko itti kaloofti naan jedhan. Deebi'anii ammallee akkana kana tokko itti kaloofti naan jette qaalluu be. Achi booda ammallee kaa tokko wanti akkana isinii mul'isa jiru be isinii hagaluu fi yaadaan. Kana tokko itti kaloofte achi booda immoo ijuma kan kee gubbara jira osoo naan jettu qaalluu amma asaana footee akkanatti rakkadhee deemee qotiyyoo naannoo keessanii kana iyyaaniiti. Qotiyyoo dheengaddu akkasii bitadhe sun qaallulli akkuma isinii kana mitira tokko bira keetti ijuma kan kee gubbaa jira afaanuma kan kee jala jira osoo isin naan jettu akkatti harbaa kan osoo naan jettu torbaa sadii gaya amma odda manaa ba'e midhaan takka nyaan ji'a ramadaanaa ta'anii ana fi bakka ramadaanatti qabadhullee hin qabu rakkinna keessa jira akkasitti daabbii amma asaa ta'ee tabir ta'e. Amma dorgattee nyaata. Afuufee waxxaree nyaadha osoo argadhe midhaan dhabee amma qoodhina jeesaara torbaan tokko gaya amma. Afuufee. Jiru ramadaana ya gurbaa. Aha Ramadan ada. Ini nanti malee gajaan inu hidhamnee. Ada Ramadan jiru Ramadan torbaan tokko ga'e torba sadii ga'e ma udah mana bahe Ramadan ada gak dhiisa bakka. Qotiyyoon yoo deemus inni okkolaalletti qoluka kana illee akkana deema. Lugaafoo kanallee akkanatti akkana deemee nyaatullee haashuu akkana nyaatu. Isin magaluuf malee ani isinii galchuuf ka'ee dhaabadhe malee badaa yaadeeti. Maal tafaru dhufe akka qotiyyoon kee deemu isin hin arayyoo nyaatullee naafaa qotiyyoon dhakaamu kan liqimsuuf ta'a. Amma qoy hoona laaltu kana nama afaan hin beekne seeta moo nama gurraa hin dhaganne seeta harkaan nama dhifte bochaan nama dhifte maali ati mataa liqin hin jiru. Xiqqoo isin nama buleessa isin hin galu yaadarratti yoo akkana bochaan isin mul'isa isin hin galu jedheeti malee ani maali waa afaan isin himu dadhabe. Anamma anta fedhina waree bazzaatee fillee qaaqana guddiftee fillee anamma qotiyyoo hin agarre. Hin agarre? Hin agarre. Qaaqa gafeeti na himtee fillee nama takka si agarre. Maal bee akka qaalluun tana takkitti bira geetu osoo naan jettu ana haala baallee kamsaalee osoo basiisoo qaba. Mana warraa iddoo baasan akka baasaa deebisan maali dhageeffachuu qabna wal na dhageeffatu. Isirri ammaali bedheen dabbaate. Illal an qotiyyoo wange haga fedhoo galaffantee reewree natti baseeni ani qotiyyoo wange argine akkuma qaallu sin jette itti dhiyaatte deemee amma ladaan gubbaa oola deemee amma daasan keessa laalladhoo takka argine. Amma deemee da'aa kanneen muluu dhaabbatee waliin ga'ee dhufe. Eessa buloodda? Maal bakka rabbi bulche laakiin kunni hunduu mana kunis mana rakkoo hin qabu. Waa si qallabu hin qabu. Maal bee qallaba ka waggaa bu'uuraa baasa jedhaan jiru beekama guyyaa takkitti nyaadhe deemu malee. Ilalaal mucaa. An duraayyuu gubannummaa mana kiyya keessa. Maal tusin gubasila? Dhageeffadhu. Aangoon na tuqu gubannummaa mana kiyya keessa. Jaartiin yesuufi foon hirribaa kaasuuf ka'u. Uummata akkan kaatu. Naan an akkaasa kan rakkoon qabu anuun ka. Na dhageeffadhu. Hirribaa naan kaatu. Anuu bishaatti naqee dadhabe. Muluma. Gurguree dadhabe. Anu waan ta'eef anu sababa saniif qooqa soomaara wanti mana keessa bulcheellee qooqa si raffisuuf hin jiru. Rabbi na gaafata nama naa olii nama narra qabeenya qabu wayii bira deebiiti qarshii qabu wayii bira deebiiti achuma bulii mucaa naani ofuu danda'an jiru meema gubanni na jira of biroon si bulchee qooqa si raffisuuf hin jiru. Rabbi na gaafata. Amma keessanii gurbaa irra si bishaan raabsisuun keessanii kun. Eegiyyoo. Dhaqee gargaaraa qaba gargaaree. Waatii gootaan. Dhaqee mucaan jaarii kaaqaata. Deemi qotiyyoo rakkoon qabu. Kaaba deemee kibba deemee bakka mara dhaqu dhabeetumaan eessuma soqo qotiyyoo makiyya eessuma hattuma kamtu na jira soqo eessuma qotaa. Waasitti moo? Koota gubbaa soqi. Asirra moo? Asirra hin galatee. Maa nama dhufu. Injiraan ayisee ta'u mataa kiyya mataa badaan tuqaa tuqaa. Maa nama dhufu maaliif barbaachisa? Rabbi si argamsiisu. Eessatti na argamsiisu? Maal? Kana sila abbaa daraartuu adda fayyaamu. Maraatu na dhufe. Deemi gurbaa. Maa gibbii keessa na laa deem gibbii kiyya na laalin yoomtuu hin jiru deem. Iya firillee waan kadhachuu dhufte. Abee ayyaa.
Akka jette mee shoorfaa xiqqoo ishee asumannaa qixaa. Qo'ee mee waa si gaafadhu. Kamsaa? Garbuu asii fudhatu. Kuntaala wadhaa yeroo hiikee isin kenna. Harbaa mootoyyuu shiimoo irraan ittanii dhuftaniiti. Shiimoollee kuntaala wadhaa yeroo hiikee isin kenna. Kaleessallee buna shugannoo aannan bunarra buufannu naaqi qaatteeti turte. Moo aan isin qallabuu barbaaddanii bakka deema haiqaa keessa hunda fidadhaatiin anuu isin qallabaa isin kana birri harqee baabura addaa sifan naa kennaa jechuu oddaniin jedhin deemi. Ookinnaan hiiqaa keessa as fidadhaa ana isin qallabaa ana galii isinii baasaa isin qallabaa jedhin hin jiru deemi. Qoy namni abbaa jiraatu abbaa qabeenya farfii kaawwatoo isaanii namni maas deemaa xiinqillaatii kana guba hin badee bobaan jiraatu sana narraan baay'ee amma na deema tokkichi irraa gibbii kanaa dhaabatu amma suuraan akka baruufaa jedhee tokko namichi warraa bara isa hundaafi kaatee akkana taasisin hin badee uummanni abbaa jiraatu akkanuma galatan qabdu maati. Namatti gannadis nama na taa'ee shibaa. Asuma jiraachuu hin danda'u. Onna keelloo barbaadde matarra baadhu kai. Atiin yoo jaartii dhugu biraa qabaatte dhugu mana hin. Jaartii biraan qabu jaartii biraa isaa fuudhan si maqaa. Ganaa baata halkan galte bakka ati ooltu hin beeku maal jettee hammataa dhukkubsi gannadis daa'ima keelloo barbaadde guddisa. Indeemin bakka qo'ee waan jiru hundaa sirreeffadha. Gannadis. Sirreeffata gollooti atummaan biraan deemee alummaan ta'u. Si hojii mataa gubachuu hin danda'u waan ta'eef gannadis akkaraanii hojii jiraachuu hin danda'u. Waan maraatti maal si godhanummaan. Ati osoo mataan likkisi jiraate ji'a ramadaanaatiin dhuddee galta asii hojii jiraachuu hin danda'u waan ta'eef garee warra kiyyee himadhaa daa'ima keelleen guddifata. Amaluma natti malee biyyaalee si jibbeeti miti. Asii hojii jiraachuu hin danda'u bakka. Atta mun maamu eeshi daa'ima maal ibsa deemtee eessa fidan daa'ima harma qabaa uffisa moo. Guddifadhu kaa diqaalaa kee maal nagare. Reeyini illee qabnu hin beektaami daa'ima xiqqaa kan maal gatti ta'u eessuma gadi. Rakkoo keetii bakka waan guddifattu si beek waan ramadaanaatiin kennu. Waan guddifadhu qat gootar mukaan kee wasiftee guddifte malee. Gannadhiisi. Kadhadhee kooddee borumootu booda seenooftee nu taata beenan galte. Osoo mataa likkisi jiraate na qabdeema. Muli mana dhanaaf ta'a. Dureen sanet. Dureen sanet. Gannadhiisi. Kooti lakkii. Madaatuni yoo maal nyaatti maal lolti akka haa jiraartu ma xiinxillaatii biyya na galabbaxetti kanallee galabbaxarti ila jilaa fiddi. Naa qaba rabbumaa jedha deemaarti naa qaba. Poolisii taate koo ikaanee qabsiisoo addaa laafadhu meetii. Abbii beenee laagoraa inni sakkaraami namicha. Maalli barameetinan balleessaa ni jiru teettena himta beemeen. Abbii balleessaa isaa takkaalamaa miti balleessaa si qoosini himatu daamatti shuuqee tareefu jajata hagattii tana geessu tana firaashii irratti ol maqaatee ruucu manna bira. Ammallee arga. Sammuu kanaa illee akka badhaafte argite si fuuldura. Hidhaan badameetinan. Abbii osoo danda'e ajjeesuu barbaade soomaan nu sooma kun. Daun tak damne ma so daya nama akariddi akala laha gabe isna. Nero fani ko ne dai ka sibira jira ko ka malle dai. Ijanar du sambar badar dal bada betinan ijanar du sambar badar. Sambar badu abbi sumar arga mi sambar badu. Arga ki sambar badu. Jadi habille gadi ingi jibin. Koy badu yatinana. Ije muta kana argatu. Ije koy metinana. Ije muta kana argatu gaggabdu sika. Abbi sirrakko ki yambeta wante amma ganne di sabe. Gaggabdu tikamo ijuma ke sudatti mo anu sudatti. Jadi senarra. Jadi senarra disi sabe amma. Abbi akkana godhan isin non taane male. Aariin ka dubartii isa arguun barbaadu abbi ijuma isa arguun barbaadu. Albaga meetinana wa asin jedhu tokko narraa fudhadhu. An ila haadha saraartu tiyo fuudheeti. Guyyaa garii mataa gubbaana ta'etti. Mataa gubbaa isaa akkana hojii jira. Nama dhageeffadhu. Wal dhageeffachuu qabna. Ila abbi. Sakaraayin namicha simaa taa'u. Muyattiin tu gaafan fuudheeti. Ka isin keessa akkana barjaqette keessatti soofaa qabanin nyaattu killee. Osoo killee nyaattee kan hojjetu maashinii mee baala itti mata. Amma si ga'e mee cadhisi mee cadhisi. Mee bada meetiin nana wantu mana si godhina hima. Ila waata kan goon haga firee dhaadii tana. Na dhage na dhage kalleen goon. Gaafa dhaawaa. Dhageeffannaan xiiqin hin xiiqin na ila kabdiisisa. Ila abbi. Waan si godhina. Janaa bahu halkan gad. Wanti hojii takkanatti hin kennu daa'imni siya maal taateen jedhu onna takkan jedhu. Ila. Isin hima. Anillee isin hima. Si dhageeffadhaa gosi koo na dhageeffadha. Ila laal.
amma moo akkana kuulee galgala isaa 12 si hojii galee haquutii si hojii ta'uu barbaadde dhiira jennaan kan deemte isinillee adaasa jala lolaattani dhiisi kawwatii feetullee malee galgala fakkeenya faram sa'aatii tokko algaa gubbarroo taa'in irra mada waa nyaadhu gannaadhiif osoo rafeeyyuu naan bari'u. Qoy na dhageeffadhu. Kawwatii itti mootu watii nama gaafachuun dubaruma amaluma keessanii ganaa fudhadhu. Amaluma isa keessanii fudhadhu. Edaasa daggafaartanii Maaliif daggafta? atuu sakkaraamii maara sakkaraamii kanaaf daggafta. Nama guddaa Sakkaraamii? Akkas ta'e. Sakkaraamii. Ana abbadee Boy ganaa hoota. ilaalaal beekti na dhageeffadhu. Ina jennuun taalkan deemte. Halkan deemte malee. Na dhageeffadhu kwa. Haa galgala isaa kun lamaan Allahu akbar jennaani. Haquutii isa jiru haquutii isa jiru ta'uu barbaadde. Suuraan bariitu ana suuraan. Edaasillee isa daggafaarta. Qoy sitti na dhageeffadhu sin dhageeffadhu sin dhigeni. Ka watii atti mootu watii nama gaafachuun watii kana. Zero qabuun kuni amani dubartii amani Atuu sakkaraamii kanaaf sakkaraamii. Sakkaraamii. Nama baalee arraf eessa karamee. Maaltu si geessi? Qoy na dhageeffadhu Jaarsummaa gidduu kenna seeni malee. Kenni qoy na dhageeffadhu sakkaraamii naan jette. Sakkaraamii. Ani ibsalaalamii na dhaqqabuu hin dandeettu. Jaarsummaan kee akka mataa qabdee akka ridduutti lafa riddu kanaaf isuma raddeeffadhu ishee ilaana jemnaan lafa afanii siseqa qoshaasha. Abbi beenaa hin sodaanne illee intaltana bee. Amma jiin illee ramadaanaa miti no. Jee ramadaanaa kana sodaadhee to'annoo malee osoo amma argitan akkanatti gurgufee sii banuu godhuu danda'a malee. Wanna dheeyita. Najjees ka hottu najjees. Lakka addaantaa walii Maaltu si gee? Albii adiin saalfadhe malee boci jara dhayeellee. lakki addaantaa ilaa arrabsarteen gurbaa ta'uu godhaan. Maaltu si geere? Nama guddaa arrabsin deemachi. Kootu nama caasdeebi. Amma waa tokko si gaafadha. Ka amma si kana gasiqisitee akka kiraasii si qubbatiitu kana qorqortee mataan kee gubbatiitu kana mee manuma akkam si gooti mee nama dhugate. Jireenya ittiin jirudha. Rakkadhe yeroo hundaayyuu yookaan daayiparee yookaan bunni birrii shantama gadi sooqiddi cammare osoo akkamaan jettu asaana dhoggaaraan na gubate asabamoo isii dheefa kana manallee gatee biraa deemu. Oguruu bakka deemu dhabeetu kan rakkadhee hojii jiraata. Mee akkas hojii jiraata isin keessa hojii. Kiyyamaa bariisa ganabattii soomana akka udinnaanii dullaa qabadhe kutubii gayyaasee fi lixxee warra Mootoyin qabiyaa nama laa rabbu manatti deeman. ila laal mucaa kiyya asama bifa kanaan du'arraa fagoon jirtu. Kan qabadhe Bakka saaxinii reeffaa bitadhu kasila maal godha rabbi natti. ila laal mucaa mala waan nyoon qabne si mala na dhageeffadhu. Maluma kana wallaalee mi'annoo himaa Na dhageeffadhu kwa hin gurrii na ila laal atamma waan lubbuu qabdu fakkaattu. Amala toli. Daa'ima keessa seeraan guddifadha. Amala tolu jettanii kun akkam amala kana caala badhinna kabalaasaa akka amma argitan kana godhaa deebiin. Mee kana caala akkam. Ooyi kaatillee araqa isin jettu dhiisi. Akkam dhiisanii jibsee jala fudhannee kinoomaa. Kana sajjafti ka amma utee sirarraasti kinoo badhettuu qabdee kinoo shota siquuti mataa gubbaa si deettee mataa gubbaa si ficaalti. Manoo galtee faa qabdee osoo akka ridduuti daarasni diimaal godhu. Rabbi waan natti maal fuudheen baranan fuudhame malee waa takka waan fuudheen qabu abbeen fuudhame malee. Isin na fuudhe moo ana fuudhe moo ana isin bulcha isin na bulcha amma wallaalee yommuu dhuma. Akka amma akka zamana kanaatitti akka sirra argaa kun isi si bulchaa. Isin si bulchaara. Isi si bulchaa. Badhetti malee mana yoo galle beenna gaawa. Ati laal amma waan lubbuu qabdu fakkaattu amala toli. Lubbuu qabdu. Ta'amee na dhageeffadhu ka amma badee kana qabdee akkana sirarraastu kana ka mataa gubbaa hortee si ficaaltu. Ooyi ka mataa gubbaa hortee si faceentu kana manuu si gooti mee. Akka ani jiru anuma beeku mana keessa. Amma waa maraafuu jabaadhu rabbi isaa dandeessisu dubartiin kun waa qalbiillee qabdu of ajjeefti mee faana dhee. Of ajjeefti? Mulu haa? Walumaa naan jira deemu.